Akkam jirtu wayyaa nageenyi kiyyaa balali'ee isin haa dhaqqabu isiniin jedha. Har'a har'a ganama viidiyoo obsaa tokkon arge. Namni inbox na godhe. Nama sabboonaa tokkotu inbox na godhe. Itoophiyaan consulate kan Minisootaa jiru post godhe. Obsaa, Dr. Obsaa jechuudha. Dr. Obsaa warra wajji guddanne, warra wal beeknu jechuudha. Zabana daargee wal beekna. Anyway, yaada isa irraa waa dubbadhan jedhee bahe. Sababaan isaa wanni kun yeroo baay'eef sammuu kiyya keessa ture. Darbee darbee illee yoo laaltanii yoo dhageettan ta'anii maqaa namatti baasuurraa of xiqqeessaa, of dhaabaa isiniin jedha. Counter waan hamaa hammam akka damage qabu haa laallu jechuudha. I guess akka viidiyoon obsaa, akka obsaan dubbatetti, obsaan uummanni dhaabni ofii, dhaabni ofii kan warra Itoophiyaa ofiin jedhu uummata sanyiin duguugaa irra gahee fi qarqaarsa barbaannaaf waamicha nu godhanii jedha. Waamicha kanarratti argamee jedhe. Garuu Itoophiyaan consulate kan Minisootaa jiru sun ammoo argitan ta'a. Maal jedhee baasanii, warri ka baasanii walgahii uummata walgahii akka ofii qopheessanitti baasanii jedhan. Mee walgahii kana iyyuu warrummaan qopheesse iyyuu haa jennu. It is not a problem. Ani waan argee tokko keessa kan asii achiin jedhaa jiran of oolchaa, because yaada hedduutu mataa kiyya keessatti walitti natti dhufaa jira. Waa'ee walgahii tokko irratti namni tokko yoo affeerame ni dhaqamoo dhaquu hin qabu? Because obsaan achi keessatti waa hedduu dubbatee jira, si galee, walgahii kamirratti akka affeeramee walgahiin dhaqee. Consulate'iin sun ammoo maaf post godhe? Mee warri daawwannu asirratti bakka kanarratti naaf daawwadha. Gaafa mana hakimaa dhaqnu doktora tan itti amannee dhaqna. Yookiin ammoo lawyer tokko case nu dhaabbadhaa jedhuuni isa itti amannee itti kennine. Ofiillee itti amannee ofiillee itti himuuf moo isaan deemuufi? Wanti kana kaasuuf yeroo baay'ee Oromoo keessa waan hin argee cimcimtaa dubbii kijibaatiin deemu, wal shakkisiisuu. Ibaluu bari achitti argee bara. Ibaluu wajjin suura tokko achi argee jira. Kanaafuu ibaluu bakki inni jiru hin beekamu. Fakkeenyaaf ani yeroo baay'ee wanna akkana waan dhaga'uuf, kiyyallee waan dhaga'uuf, kana maallee waan dhaga'uuf hin dubbadhaa jira. Fakkeenyaaf ammallee deebi'ee waa'ee obsaa, obsa wajjin nuti haasofnee jirra. Obsaan kan dubbachuu dhabee fi barii obsaan shakkii qabaa jedhan achi isallee wajjin haasofnee jirra. Kiyyallee I'm pretty sure gaa'ee waa'ee mama resolution akkana seenaan bir waan deeggarte. Goobanni goobana caalu sabboonaa dubbata. Garuu hojiin isaa ammoo hojii ganda keessaati. Hojii gantuuti. Namni keenya ammoo gargar baasuu hin dandeenye bakka sanitti. Si galee, goobanni goobana caalu sabboonummaa, hojii sabboonummaa dubbataatiin, garuu afaanii sabboonummaa dubbataa, keessa keessaan hojiin inni godhu ammoo hojii nama qoodee jedhu. So kanaafiyyuu otoo obsaaniyyuu walgahii dhaqe waamamee jedhe, obsaan eega nu ama nu bulchaa nu bakka bu'a jennee achi kenne. Maaliif suuraa tokkoon walgahii tokko dhaqe maaf eenyummaa isaa laallee jenna? Because anillee waan godhuu deemuu fi otoo walgahii akkasii yaamame dhaquu hin dhaqamoo hin dhaqu. Bari yogguu bulchaa ta'an, bulchaa dhaabaa ta'ee, bulchaa masgiidaa ta'ee, bulchaa biyyattii guutuu tokko ta'ee, waan tokkotu jira beektanii. Sirbaaf dhaqanii morman dhoffatanii jedhan. Lammata irratti ammoo abjuu sodaatanii fi hirriba malee hin bulanii jedhan. Takka maqaa sodaanneetiin jenna moo lakki, maqaan sun waan fe'etti haa ta'u, dalagaan keenyaa mul'atudha. So wannan har'as bahee fi dalagaa keenyaan nu madaaluu qabdani moo oduu ganda keenyaa keessaa guurtanii tiin shakkii namarratti gootan? Waan nagahaa jiruuf kijima kan kollee waan dubba kanan dubbadhaa jiruuf, si galee, oduu ganda ganda keessaa guuranii otoo amma nam tokko maqaa itti baastan. Hayyee, mucaan kun sabboonaadha. Amma fakkeenyaaf torbee wayiin dura waa'ee masii dubbadhee ture, Masarat Dhaabaa. Masarat Dhaabaa olola oofaa turan. Waan hin amanuu fi because dalagaan isii san fakkeessuu hin dubbadhee jedhe. Maali? Hayyee, mucayyoon osoo aartee gamtokkee piipitti galtee OPDO taate maal taatani? Maal gootanii maal taatan? Maal tokko godhuu hin dandeettan. Homtuu tokko godhuu hin dandeenyu. Sammuu isaattu namaan deemee jira. Kan garaaf bitame, kan soraatee bitame sammuu isaattu deemaa jira. Garuu gochi nu goonu, maqaan nama balleessinu, qubni namatti qabnu nama hammeessaa deema. Waan hamaadha. Irratti qabxii kana dubbachuun barbaada. Consulate Itoophiyaan maaf achi kaa'ee jedhe waa'ee obsaa sana. Mee ilaala, wal amantummaan keenya hagam jabduudha mee. Har'a obsaan seenaan sabboontuudha. Boru ammoo gantuudha. No, akkas ta'uu hin qabu. Nama keenya arrabsuu hin qabnu. Nama keenya suuraa tokkoon eenyummaa isaa question ta'uu hin qabu, because baay'ee waan hamaadha. Namni sodaata. Namni as bahee waa dubbatu sodaata. Maal jettan, har'a nama faarsanii boru nama abaaran. I don't know, maal godhe Oromoon ganama gariin ganama nama faarsee galgala nama abaara. Akkas ta'uu hin qabnu. Because yoo akkas taanee jennee dadhabnee of shakkinee sodaadhaan bulchuu hin dandeenyu. Yoo bulchina taate, yoo natti amantane, ani isin bakka bu'a jettanii mallaqa natti kennitan, hanga yeroon kiyya dhufee filamutti yookiin ammoo walgahiin taa'ee qo'atamee seeraan balleessaadhaan yoo dhufe malee, oduu ganda ganda keessaatiin quba namatti qabuun, quba walitti qabuun absolutely damaging dha. Absolutely hamilee namaatiif illee hamaadha. Akkasirraa of qusadha. Yeroo baay'ee akkasii gadi nama keenya otuma wanta akka abbaan hin godhin maqaa namatti baasan. Gaafa kaan inni illee hamilee kutee keessaa bahee jedha. Sun psychologically damage godha. Uummata Oromoo ammoo yeroo baay'ee akkuma dubbadhu, rakkoon gantuun nu keessa jira. Gantuu yeroo baay'ee ani gantuu jettee hin dubbattu. Gantuu yeroo baay'ee waa'ee gantuun faarsitu. Sabboonummaa faarsiti. Ani kan inni ofii kiyyaan argee jedhe. OPDO Minnesota waggaa 27 sabboonaa ofiin ta'aa ture. Qabbiyaa qabeenyaa OPDOon natti himtetu jira gaafa biyyatti galee jenne jechuudha. Namichi kun bara waggaa 27 nu hojii dalagaa ture naan jedhe. So sabbu gantuun akkasi. Gantuun waan dhugaa hin dubbattu, fakkeessituudha. Namni keenya gargar sana beektuu qabdanii. Maal godhuu qabdanii bakka jedhu irratti ilaala. Maaf bakka kana deebi'ee dubbachuu barbaada. Yeroo baay'ee hin dhagaa hama hama beektanii. Ebalee ebalullee baree suuraa kana agartee, suuraa tokko bare, suuraa takkittitu eenyummaa kan kee question keessa si kaa'an. Sabboonummaa Oromummaa tokko bitatee tokko kan ittiin dhalate jira. Sabboonummaa kana ajaa'ibee jedhu, eenyutu isiin Oromoodha, inni Oromoo miti ka jedhu. Oromummaan bare ilaalcha, akkuma naaftanyummaan ilaalcha malee, tokko sabboonaa ta'ee faarsee fi leencummaa kan nu dhibee jedhe beektan si galee watakka hin dalagu. Sa'aatii tokko jiruu isaarraa fuudhee Oromoof hin kennu. Doolaara takka fuudhee hin kennu. Garuu as taa'ee nama biraatitti quba qabee jedha. As taa'ee bar seenaan barka hin dubbannee fi waatu jira beekta, seenaa dhiyeenya kana gartanii ebaluun dhiyeenya kana bara hin dubbatu. Shakkii akkasiirraa dhiisuu qabna. Namni dalagaan isaa mul'isuu qaba. Because akkuma amma ilaala, Itoophiyaan consulate walgahii jarri yaamne, otoo jarri yaamte illee, ani akka ilaalcha kiyyatti obsaan otoo akka kiyyaatti defense-iin isaa otuma walgahii sana iyyuu dhaqee, obsaan dura bu'aa Oromoo community-ti. Yoo inni balleessaa qabaatee boordii warraattu gaafatee jira. Obsaani ganda ganda deemtu tanaantu kan as deemi as hin deemne jechuu qaba. Ani dhaabaan deema. Dhaabi kiyya kana keessatti ji'attan jahan dabre kana keessatti gara nama 1 miiliyoona dhufee dhaaba kana ilaale, website keenya visit godhe. Ijoollee dhibbaatama meeqatu website keenya ollaa irratti volunteer godhee jira. Birrii doolaara dhibba meeqatu irratti bahee jira. Halkanii guyyaan dalagaa jira. So gardeemtuun tokko miidiyaa irratti yookiin Facebook irratti baasee tokko jedhee eenyummaan namaa shakkamuu hin qabu. Dalagaan namaa haa mul'isu. Maaf hadha waa'ee obsaa irra dubbadha? Because carraa obsaan banii kana fayyadameetiin namni keenya ilaaluun barbaadee jira. Because ijoollee asitti dhalatte, namni keenya context ijoolleen dargaggoon illee, I'm pretty sure ijoolleen keenya biyya dhalatte dhalatte yaaddanii waan beekuufi, nam tokko shakkuun duratti hojii isaa ilaalaa jedha. Hojii isaa maal mul'isa? Afaan isaati miti. Because afaan eenyuyyuu dubbata. Maaf akka jedhee miti, maal maak biraa kan dhaga'ee jedhee, waan an dubbatu osoo hin ta'in waan an godhu ilaalee jedha. Waan an dubbadhe osoo hin ta'in waan an godhu ilaalee jedha. So kanaafuu illee ila yaa ilmaan Oromoo, kan isin gorsee jiru. Nam tokko maqaa yoo itti baasnee arrabsinee jenne, nam tokko yoo hamilee kunnee jenne, yookiin gadda goobanee gala akkuma namootii garii jechuu agartan kana. Yookiin immoo abdiin kuteetiin inuma ani Oromoof yaadaa ture, Oromoon hattuu naan jette jedhee ofirraa bahee jira. Sun ammoo Oromoodhaaf bu'aa hin baasu. Goobanni numa keessa jira. Ka afaan dammaa dubbatu kana. Ani ijoollee meeqan argee, ani fiigee ijoollee meeqan argee jedhee ganda ganda keessa deemanii ijoollee xixiqqoo lafaa dhuftu shakkii irra galchanii hamaanii danqaa ofitti taane Oromoon wal dhiibuu otoo hin ta'in wal harkisuu irratti baatee jette. Wannan na gammachiisee amma shawuu kalee galgala akka diiroo fa'aa irratti argee jedhe mannoonni amantaa keenya dubbataa jiru. Yala political paartiin dubbataa jiru amma dubbataa jiru. That is falli dhufuuf deemaa jira. Biyyattiin guutuun raafamtee jirti. Namni keenya qalamaa bineensa nyaatamaa jira. Bakka Oromiyaa mara keessatti. Akkuma amma Sheek Naasir dubbatee jedhee si galee iyyinee iyyinee dadhabne. Iyyitanii iyyitanii dadhabdanidha. Kanaafiyyuu maal godhuu qabna? Maal godhuu qabna natti tattara. Iyyuu qofa otoo hin ta'in haasa'uu haasa'uu social media irratti it is absolutely importantidha. Ijoolleen Twitter irratti campaign godhaa turte suni amazing job. Social media irratti haasaa baatan bareedaadha. Garuu dalagaan keenya achi dabruu qaba. Kanaaf yeroo baay'ee ijaaramis keessatti dubbadhee jira. Torbee darbe kana reflectionaaf walga'ii akka ollaa keessatti goonee turre. Ollaa ka gumaachee jedhe nama kumaa oli birrii guddoo ka gumaachee jedhe maaf waan nu amantaniif. Nullee akkasuma jenneetiin gumaacha kanarratti mallaqa arganne sani fuune kanneen hangamitu hojii kanaa bahee kan bahee keessaa hangamitu bu'aa irra oolee jira. Bu'aan sun ammoo doolaara sanii wal madaala. Lakki yoo wal hin madaalle ammoo bara 2021 maal godhuu qabna? Warra nu hire goone illee qaxarrellee fillee finneetiin akka gaafatan goone jirne. Because it is very important ifa ta'ummaan. Garuu yoo isin itti hin hirmaanne walga'ii sana irratti yoo waamamtanii yeroo afurtu ergamee jedhe imeeliin sun. Teksiillee ergamee jira. Yoo walga'ii sana irratti hin hirmaatin yoo ta'e har'a ammoo deebisanii gaafachuu mirga qabdanii? Hin qabdan mirga. Because gaafa sani gaafa nu qophoofnee sa'aatii keenya fudhannee hojii PowerPointii qopheessinee carraa bannee keessumaa waamnee jedhee deebinee no. Kuuwwan ammoo wanta akka hin goone ganda taa'eetiin bari mallaqa akkanaa guutuu fuutee mallaquma mallaquma isin kennitanii fi meeqatu naafeetiin du'aa jira. Meeqatu naafeetiin dalagaa Oromoo waa jijjiiraa otoo hin ta'in akkamitti seenaa caccabsaa akkamitti eenyuun eba aangoo irraa buusaa. Hangam ture Jawaar irra kakaa ture. Oromoo waa dhugaa dubbannu. Yeroo kana keessatti Oromoon kaabaa kibbaa bahaaf dhibba qixa gubataa jirti. Qixa gubataa jirti. Kuuwwan si galee sodaatee manatti galee akka hin duuneef afaan qabee kuuwwan ammoo lakki du'aa jira jedhee haa dubbateetiin haa baddu malee si galee Oromoon gubatiinsi Oromiyaa guutuudha. Oromiyaa bira dabreeti Itoophiyaa fi gaanfi Afrikaa gubataa jirti. Yoo falli ka dhufu taate impaayera dulloomtuu saniitii fi barana dhufee jedha. Maaliif qixa waan gubataa jirruuf? Qixa waan bilchaachuu dhabeef. Kitaaba kiyya ka otoo hin bahin hedduutti hafee jiru waggaa lamaan durba 2019 ka fixee jedhe rakkoon Oromoo tokko ta'e kan hin dubbadhe keessa maal isinitti fakkaate? Gaafa kuni bilchaatu kuni dheedhiidha. Gaafa kun bilchaatu ammoo kun ka gubate kuni gubatee jira keessaa darbee jira ka bilchaa ammas dhufee jira. Generationni haarawaan ammoo dheedhiidha. Wal bira bilchaachuu hin dandeenye. Sun maal godhan sitti fakkaata? Ka bilchaate gubateetiin keessaa bahee jira. Because dhiibee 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 umriin isaa itti jaareetiin keessaa dadhabee bahee jira. Dadhabeetiin bahee. Kunniin ammoo information gadaa waan hin qabnee fi hawwii ni qabanii energy ni qabanii jechuudha. Fakkiidhaaf amma hiriira badheen gaddaa goonee alaalle jenna. Ji'a afuriif Oromoon halkanii guyyaa jimaata jimaata hiriira bahe. DC doolaara kumaatamaa dhandhee jenne hoteela baafnee xayyaara baafnee nyaataaf baafnee jenne. Miiliyoona hedduudhaan baasnee jenne. Mee wanna san keessaa hangamtu bu'aa arganne? Wanni sun bareedaa dafa nama shakkiin qaba. Hangamtu doolaara yoo xiqqaate doolaara miiliyoona shantu ba'e. Si galee hiriira addunyaarra goone kana yoo xiqqaate doolaara miiliyoona shantu ba'e. Doolaara miiliyoona shanii otoo hambisnee jennee maal godhuu dandeenya? Kanaaf ijaaramuun absolutely necessary dha. Amma torbaan lamaaf walakkaan boodatti gaafa inaugurationaa sagantaa qopheessuuf deemaa jirra. Dhageettanii jirtanii hopefully torbaan kana keessa miidiyaatti dhufnee ni dubbannaa kan jedha. Maaliif waan kana kaasee walitti hidhaa jira? Laala hiriira kalee aariidhaan gubannee baane energyn kun beektanii inni hafuura kana yoo baasnu roomii qilleensa kana keessa mana kana keessa guutee jira. Bu'aa hin qabu. Garuu energyn sun compromise compress yoo ta'ee jedhe yoo compress walitti gadi qabamee jedhe humna ta'a. Dhaaba jechuun akkasitti compress ta'uu qaba. Energyn keenya ka mallaqaa, ka humnaa, ka yeroo compress yoo ta'ee jedhe qaawwala waa baasee jedha. Qaawwala baasee jira. Yookaan hooyi jennee iyyineetiin hin galla. Maaltu dhufe? Maaltu jijjiirame? Mee maaluma dhugumaanii takka lama sadii jennee maal laakka'uu dandeenya? Ji'a afurirraa kan goone jenne. Hamaa qabaafi miti dhugaa isinitti himuu waan barbaadeef. Kanaaf ijaaramuun bareedaadha. Kanaaf namatti hinaafuu otoo hin ta'in ebalumaa godhee ebalumaa mallaqa isa argatee otoo hin ta'in atillee godhii jedhi. Because hojii Oromoodhaa miiliyoona otoo hin ta'in biiliyoonatu barbaachisa. Oromoon akka sabaatti biyyatti san keessatti impaayera keessatti Oromoof kan dubbataa jiru hin jiru. As Ameerikaa keessatti Minisoota Oromoo 20,000 30,000 kan jirtu keessatti koongiresiin tokko yookiin ammoo kan dubbataa hin jiru hin jiru. Maaliif qilleensaan bittana keessa qorsoodha namni kennu qorsoodha. Pirojektiin nu godhaa jiru kan qorsoo kan akkamitti waliif finnaadha. Namni gariinoo pirojektii nu goonu kan gaadaa keessa taa'ee akkamitti fashalsiisaa? Akkamitti seenaa tana, akkamitti obsaa kana, suuraa kana argadhe kana argadhe, sigalee suuraa telefoona bara isin ebaluu naasofte. So Oromoo wannan isin dubbadhuu fi yoo ani natti amantanii jettan yoo walgahii tokko kaansila Itoophiyaa wajjin qabaadhee jedhe eegsuu qabaa? Moo ani akkas taanaaniin isinummaanuu deemaa kaa yoo ani ajajaa keessaniin ka deemu taate yoo tokko abjuu ka argeetiin yookiin ammoo beekumsa isaatiin deeme maaliif an deemaarree isin abbaan sun haa deemuu dhaabsa. Yoo karoorri keessan ani asiin bahi gaafa isin jettan kadhaa gaafa isin bu'u jettan kadhaa because an akka dubaratti nagaha akka dubaraatitti namni mannaan gorsine hin jiru namni na ajajne hin jiru. Otoo akka fedhii jalaati otoo akka ajajaa keessaniitiin ka deemu ta'e ani maaf ajaja dhaaba kana irratti dhaaba hangana ga'u irratti kan miiliyoonni tokko dhufee ilaalu irratti ka sagalee Oromoo bira otoo hin ta'in Oromoo alatti qabu keessatti maafi an ajajare? So ilaala namni tokko yoo nama arrabsu kanaaf sheer hin godhinaa isiniin jedha. Because nama arrabsuun laafaadha. Kash labbummaadha. Garuu hojiin ammoo keessattuu hojii waa ijaaruu baay'ee ulfaataadha. Kophaa kiyyaas dhufee ganama ganama yeroo mara isin taasisuu hin danda'amu. Garuu yoo waa ijaaraa kee hin deemne taate yoo nama tokko lama sadiitti filanne ji'a jahan dabre keessatti ijoollee dhibbaa hedduutu ollaa keessatti vaalantiir godhe karaa barumsaatti adda addaa walitti dhufee jechuudha. Ijoolleen tun vaalantiir goote karii nu keessa deemtee jirti jiruu ofiitti deebitee jirti. Har'a walgahii yoo hamnu nama kumaaf wayii keessaa kan amma warra mallaqa nu kenne keessaa nama xiqqaatu dhufee jedhe. Sun ammoo hanqina. Maa hojjetan marii irratti akkamitti walgahii keenya xiqqeessine xiqqoo sana ammoo waan barbaachistee bakka goona. Mee amma ji'ootan laman dabre kana keessatti waldaa kamtu walgahee jira. Mee amma ji'ootan torbana afran dabre kana keessatti waldaa hagamittu karoorri isaa ka 2021 maalidha? Kan jedheetiin kaafatee jira. Because karooraan yoo kan hin deemne taate yaa Oromootti jira. Har'allee ni iyya, umriin kiyya ni jaaraa, ni dadhabaa, keessaa bahee jiruu kiyya itti fufee jira. Obboleettiin tiyya immoo umrii waggaa 10 naa gadi, waggaa 20 naa gadi, bakka ani waggaa 10 hadha jalqabe ni jalqabdi, taatee jabaattee hin geetti, umrii gaafa 35 geettee jette, isinis hin dadhabdi, keessaa baatee jette. Akkas ta'uu hin qabu. Akka akkas hin taane instituutiina ijaaraa jira. Instituutiina kana keessatti immoo yoo of agartan kottaa itti hirmaadha. Yookaan ammoo kabiraa ijaara, kabiraati nuun deema. Because dalagaan keenyatu eenyummaa keenya himuu qaba. Afaaniin miti. Afaaniin anfaarsitu hin ta'in dalagaan keenya bu'aa nu buufne mul'isuu qaba. Qaama duratti tuqee bira dabre gaafa inauguration gaafa pirezidantiin Ameerikaa kakuuf deemu jechuudha. Pirezidantummaa fudhachuuf deemu kana keessatti sagantaa kana qopheessinee jira. Sagantaa kana strategically adii waan adda addaa mallaqa doolaar hedduutti baasnee qopheessinee jira. Stop Killing Oromo Project jedhu warri hirmaannaa torbaan dabre reflection irratti dhuftan dhageettan ta'a warri dhagahaniif ammoo miidiyaa irratti dhufnee naasofne jenna. Bilboordii lama binnee jenna. As Washington DC irra because gaafa warri kun dhufee jedhu achirratti iyyinuuni Oromoo qofaanii warra Itoophiyaa qofa otoo hin ta'in akka addunyaan nu agartuuf iyyaa baane ji'a afurii. Ji'a afuran iyyine kana keessatti waggaa dabre keessatti addunyaan meeqatu nu dhagahee jedhe. Dhagahuu qofa otoo hin ta'in wanti qaawwala baasne sun ammoo achitti akka hafteetiin bal'ataa deemtu barbaanna. Sigalee achi dhoofnee takkitti iyyinee lallabnee gallee ciisoo otoo hin ta'in lallabeessa yoo namni 99 irraa deemee tokko hafes tokkittiin sun tokkoon qonnee akkamitti bal'isnaa jedhaa jira. Kanaafuu inauguration warroonni naannoo DC jirtan keessattuu dargaggoo isweetarii furdaa kana I think wanni martiin torbaan kana keessanii bahee jira. Isweetarii furdaa kan gannaa kana order godhaa jira. Haati order godhaa jira. Specifically wanna SP Square maal jedhan kanallee namni ittiin telefoonaan kaasee ittiin information kennu websaayitii addaa, websaayitii tokko information hidhamtootaa fi waan adda addaa irratti kan focus godhu, kan Jawaar irratti focus godhu, because hidhamtoota Jawaar yoo dubbannu, bakka kana irratti naa baafadha, Jawaar yoo jennu hidhamtoota Oromoo mara jechuu kenna. Jawaar mataa isaatitti miti, because Oromoo kumaatamatu hidhamee jira. Oromoo stop killing yoo jennu nam tokko qofaa miti. Haacaaluu qofaa miti, si galee? Haacaaluu 100tu ajjeesame, Haacaaluu 1000tu ajjeesame yeroo gabaabaa kana keessatti. Kalee guyyama kalee kana keessatti Wallagga keessatti nama 10tu ajjeefame. Nama 10, nama Rabbiin kadhatuuf deemaa jirutu ajjeefame jedhe. Kan hin beekamne. Duuti kuni asitti himuuf miti, because miidiyaa irra dhageettanii, OMN irraa dhageettanii, Keelloo irra dhageettanii, miidiyaa hedduu irraa dhageettanii jirta. Ani sanitti isin himuuf miti. Kan ani isinitti himuu barbaade jedhe, yaa obboleeyyan tiyya. Wal cabsuu irraa dhaabuu qabna. Because wal cabsitanii yoo jettanii manatti gallee ciisna jechuudha. Lammata irratti immoo sagantaa yoo isin affeerre sagantaa kana irratti hirmaachuun barbaachisaadha. Because baay'ee isinitti yaama. Nuti akka dhaabaatti already waan waggaa tokko baasnee jira. Waan waggaa tokko keessaa immoo fakkeenya kan jalqabaa ji'a tokkoffaa irratti gaafa inauguration akka bakka lamatti sagantaa qopheessinee jira. Sagantaa kana bakka mul'ata qabu jennu irratti itti qo'annee, qo'annaa itti godhameetiin goonee jira. Kana irratti immoo hirmaan keessa barbaachisaadha. Warri Oromoo community ka DC jiru, dargaggoonni Oromoo ka DC jiru, kanneen irratti ollaa jala deemtanii, ollaa Feesbuukiin keenya kan itti maxxanfamu kiyya otoo hin ta'in kan dhaabaa jalatti Ollaa Oromoo jedha. Ollaa Oromoo akka afaan Oromootiin barreeffamu Facebook Ollaa Oromoo jedha. Deemaa laalaa jedha. Irratti hirmaadha. Duuba teenyee harkuma qabannee eenyutu dhufee, eenyutu hafee, gaafa namni baay'atee jenne dhaqnee, kijibaaf beektaa, kijibaaf namni kenna. Gaafa namni baay'een dhaqee jedhu laayina qabannee dhaqnee jenna. Gaafa namni dhaqne ammoo callisnee teennee teenyee taasifamnee akka Amaaritti. Akkasii miti akka ta'uu qabu yaalmaa. Wanni tokko yoo itti amanne dhaqaatiin jedha, qarqaaraatiin jedha, beekumsa hedduutu nu hanqatee jira. Mara beeknaafi miti, hanga beeknu gumaacha goonaaf deemaa jirra. Hanga beeknu gumaacha godhaaf. Kanarratti ammoo isin beekumsa yoo qabaattan. Because nullee ilma namaati. Nullee nu kaffalamaan jiru dhugaa isinitti dubbannee jenne. Because jiruu keenya hold goone qabsoo kana yeroo gabaabaa kana keessatti yookiin haa bannu yookiin haa jiraannu akka Oromootti jenneeti dhiibbaa godhaa jira. Kana keessatti ammoo hirmaannaan keessan barbaachisaadha. Warroo biyyoota iddoo hedduu keessa jirtan. Yeroo gabaabaa kana keessa, yeroo gabaabaa keessatti Yuuroop irraallee nama haa argachuuf deemaa jira. Already lobby wajjin akka haasa'aa jirru ji'a tokkoof at least quba qabdan. Amma specifically Yuuroop illee, because akkuma agartan Yuuroop interestiin Itoophiyaa irraa qabdu Ameerikaa irra guddaadha. Maaf yoo jettanii baqattoota sodaatan. Oromoof yaadanii otoo hin ta'in, nama gurraachaaf yaadanii otoo hin ta'in, baqattoonni akka biyya jalaan dhufne barbaadan. Kana sababannee akka saba biraatiin dubbatan halaala irratti manatti gallee gaaf dubbiin oo'ite qofa as bahuu otoo hin ta'in, gaaf dubbiin oo'ite jette si galee gariin beektaa paartiidha sirbaaf deema, beektaa ijoollee wal geettee fi yookiin namni wal geette dhaqaa jira. Akkas ta'uu hin qabu qabsoo kana. Qabsoo kana yoo seenne taate seennee dalagna yookaan ammoo cal'isne. Cal'isnee duuba teennee fi ammoo irraanfanne jechuu miti. Namoonni akkasii akka dhibbaatamaan kumaatamaan jirtan shakkii hin qabu. Kanas keessa isin gorsuu barbaade, yaada obsaatiin walitti qabateetiin nama nama arrabsuu irratti, eenyummaa namaa irratti akka irraa of xiqqeessitanii maayyoo jettanii yoo nam tokko aarii giifaappi godhee jedhee wanni gootan jiru. Oromootu dhabe. Beekaa akka obsaa dhabuu jechuun Oromoo baay'ee rakkoodha. Oromoo ani jiruu kan koo guutuu yennaa dargaggummaa irraa jalqabee, high schoolii irraa jalqabeetti Oromoo community keessa dalagaa ture. High schoolii akkuma eebbifame jalqabee Oromoo community Chicaagoo keessatti dalagaa ture. Achitti guddadhee asumatti jaaraa jira. Maaliif isinitti fakkaate argee jira. Walgahii Oromoo ani kan hin dhaqin hin jiru. Bara maraa walgahiin Oromoo ni jalqabamaa hin dhumu, at least ka community. Ani community Europe illee dhaqee jira. Kanaadaa illee dhaqee jira. Warra Australia illee atti waliin haasa'ee jira. Isi galee walgahiin Oromoo ni jalqabu. Kanaaf institution kan murtii qabu kan yeroo deemu barbaachisaadha. Kana irratti ammoo beektonni Oromoo nuti hunda beeknaafi miti. Nuti mara mallaqa illee gahaa qabnaafi miti. Hanga qabnu godhaa jirra. Isin ammoo warri ala jirtanii ala teettanii harka qabatanii ilaaluu otoo hin ta'in koottaa keenyatti hirmaadha. Isaanitti hirmaadha. Kanatti hirmaadha. Oromoo hedduu qabanii wal sakaaluu dhiisaa. Warroonni ganda ganda keessa deemanii maqaa namatti balleessan suuraa tokkoon laala, counselateiin Itoophiyaa walgahiisa otoo inni nu qopheessee maxxansee jedhe, maaf maxxansee jedhe hin beeka. Ka Oromoon si galee Oromoo suurama tokkotu gahaa, si galee eenyummaa kan kee mataa gasi gargalchanii si arrabsuuf suura tokkotu gahee jira. Suuraan tokko si galee otoo walgahii tokko irratti maal, kun ammoo dogongora. Yookiin akka bulchaatti, akka leaderii tokkotti, anam akka ollaa tokkotti waan godhuuf deemaa jiru boordii kanatti himee jira. Waan godhaa jiru sun ammoo miidiyaa irratti yoo bahee jedhee ka beekuu qabdanii akka dhaabaa tokkotti ani dhaaba san bakka bu'ee murteessee jira. Murtiin kuni Nuu ta'aa, Oromoodhaan nin ta'a jennee jirra. Yoo Oromoon wal gaheetii lakki murtiin kun Oromoon mata jenne, ka Oromoorra beekee falfala nuuf hin ta'u yeroo marayyuu. Garuu hoo tokko tokko sagalee qabaatiif iyyee fi ofii as bahee sitti hin dubbatu. Keessa keessaanii mallaquma kana fuunee fi akka waan mallaqa ofii kennanii fi garaan jaraa gubatee, ijoollee biyya alatti dhalatte gariin jaraa biyyuma kanatti barumsa guddaa haa qabaatan malee ilaalcha guddaa hin qaban. Namni gariin beektanii doktorummaa waraqaa qaba. Garuu tokko lamallee achi ilaalee dubbachuu ilaaluu hin qabu. Namni gariin ammoo akkuma beektan beekumsi wisdomiin waraqaa miti, PhD qabaatteef miti. Maali, Oromoon PhD meeqatu jira as biyya kana? Dhaabbilee Oromoo kan waggaa umrii kiyya guutuu Ameerikaa kanatti dhalatan meeqatu jira? Hagaan dhaladhee Ameerikaa kana kan jira. Dhaabbileen sunniin maal godhaa jiranii yeroo Oromoon barbaaddu jira? Yeroo Oromoon ru'iin itti gabaabbatee jirtu barruu akkamii, oofisa akkamii, koongiresii akkamii, mana maree kan UN ta'e kan hammam dubbisaa jirra? Hanga hangam godhamaa jira? Hanga warri nama PhD nama qabu miti. Hangam qabu, hangam beekurraa waan itti amaneef hin godhaa jira. Kanumatti godhuuf ammoo ofii isaatii godhuu dhabee fi meeqatu naafeetiin du'eetiin ijoollee sammuu nyaataa jira. Because waan kana kan inni dubbadhuu fi kan obsaan dubbate carraa naa banee jedhe. Yaa Oromoo, ka beekuu qabdanii filannoo murteessuu qabdan. Nam tokko naa ta'e yoo jettanii, akkuma doktora bira jettanii asiin si dhukkubee lakki achii miti asii yoo siin jedhe, doktora amantee fudhatta. Maa bikoo isatu doktora kaa isatu barateetiin jira. So doktora dhaqxeetiin doktora lakki doktora asii miti asii na dhukkuba jechuu hin dandeettu. Si galee, akkuma barsiisaallee si galee barumsaaf itti dhaqxee lakki barsiisaa kanaa miti kana jechuu hin dandeettu. Yoo dhaaba tokko bakka buuna taate nutti amanuu qabdan. Yoo nuti ammoo karaa sirrii isinii ala baane taane as afotti nutti dubbachuu qabdan. Yookaan ammoo dhaabbilee meeqa, PhD meeqa hojii ganda keessaa akka dalagee jiru. Waggaa 20, waggaa 30 asitti maqaa Oromootiin Oromoo jechuun businessa ta'ee jira. Businessa Oromoo kuni jiruutti dhabeetiin karaa irratti karaa cufaatiin du'ee jira. Kun ammoo sabboonummaadhaan peejiin isaa kumaatamaan lakkaa'amee jira. Sabboona jedheetiin afaan dammaatiin waraqaa barreessinsa waan beekuuf bareechisee barreessee jira. Dubbiin teenya achitti ol miliqxe. Revolution biyyoonni gabrummaa jalaa baate tokkoon iyyuu doktoraan qabaatee hin jirtu. Tokkoon iyyuu PhD'n qabaatee hin jirtu. Qotee bulaadhaan baatee jette. Warroota hin barataniin baatee jette harka guddaan. So qabsoon teenna, qabsoon Oromoo achitti deebi'uu qabdi. Abbaan lafaa, ijoolleen achi naannoo sanii falmatuu qaban, bilisoomuu qaban. Naaf galaa ani because biyyallee waan qunnamtii qabuu fi akka karaa isin itti kenninuuf nu gaafatanii jedhan. Ka beekamuu qabu, ilmi Arsii naannoo ilmi Arsii irraa dubbatuu qaba. Ilmi Harargee Harargee irraa dubbatuu qaba. Wallaqa walitti dhufnee biyya teenya bilisoomsina malee tokko taa'ee harka marateetiin eega inni bilisoomsee du'ee sanyiin isaa itti badde asitti dhufeetiin asitti si bilisoomsuu hin danda'u. Gabrummaa kanallee ka amma deemaa jiru, Oromoo hunda ka gubaa jiru, Itoophiyaa hunda ka gubaa jiru, an akka ilaalcha kootti this is the best time jedhee ilaala. Maal isin fakkaate, kaansariin addunyaa kanarra dhukkuboota jiru keessaa dhukkubni hamaan kaansariidha, yeroo baay'ee nan dubbadhee jira. Maaf kaansarii namaa ta'e beektani? Kaansarii otoo hin argin qaamuu kan kee kanatu sitti garagalee si nyaata. Kaansariin Oromoo keessa kan jiru. Kanaaf asii achi ka'uu dadhabne jenna. Waggaa bara kuma bara 1960 irraa jalqabee waggaa 70 fi numa qabsoofna. Namni keenya numa du'a, kumaatamaan ni du'a. Dhageetti ni jirta. In fact amma barana namni keenya yoo du'u waraqaan barreessaa jirra. Facebook irratti jira. Bara 1960 keessa, 70, 80 keessa warroonni akka abbeeraa kennaa yoo du'e meeti maqaan jira. Meeti qabriin jira. Meeti seenaan jira. Abbeerota keenya dhiisite ijoollee waggaa 5 hadhaa duute jette. Eenyu fa'aa ijoolleen sun maqaan? Ijoollee iyyaadhaan Jawaar wajji ta'eeti heeraroo deemnee achitti ijoollee 24tu du'e naan jedhan. Oorruu keessatti ajjeesan naan jedhan. Mee ijoolleen sun eenyu maqaa jira? Eenyutu maqaa jira yaadatee jedha? Sigalee ingidda torbaan lamaan duratti namoota amma Matakkal keessatti du'an harki baay'een Oromoodha jedhan. Meeti maqaan jira? Meeti seenaan jira? So pointiin isin jechuu barbaade, hoy hoy guddachuu otoo hin ta'in dalagaa mul'isuu qabna. Hinaaffaa, envy, envious, envious, hinaaffaa ofii hin dalagne. Ofii ammoo digrii illee qabaatan, gariin gariin ammoo dhageettii uummataallee qaban, namni biraa dalageef kan garaan gubee jedhu. Because yoon inni gubadhee dadhabee jedhee wanti an godhu hin dhiisee jira. Ameerikaa jiraadhaa akka tasaa ta'eetiin jiruma kiyya itti fufee jira jechuudha. Because na oolchu na bulchu wanni kun. So namni keenya ka beekuu qabu, warroota akkasitti summii uummata keenya keessa gadhiiseetiin suurama tokko argee fi eenyummaa namaa shakkisiisu kanarraa of fageessuu qabdan. Wanna akkasii share hin godhina. Wanna akkasii namatti illee hin ergina. Ani mana kanatti ergee nama sabboonaadha. Shock ta'eetiin ani ammoo obsaa nama waliin guddannee beekuuf otoo hin ta'in dalagaan isaa hin dubbata. Dalagaan isaa hin dubbata, si galee? Ani dalagaa isaa ilaala malee obsaan suuraa inni wajjin ka'e, because aniyyuu otoo walgahiin tokko jiraate. Walgahii tokko amma September keessa ka deeme warra Amaaraa affeerree turre akka itti hirmaataniif. Jaalalaa fi miti. Sometimes beektani, leadership yeroo jiraatan, leadershipiin beektan meeqatu nama arrabsaa jiraata. Meeqatu maqaa namatti baasaa jira. Kanaaf callisteetumaan deemte jetta. So kanaafiyyuu gorsi guddaan yoo isin jiraate, carraa kana fudhadhee kan jiraate dubbadhoo jiraate, inaugurationitti, gaafa inaugurationitti sagantaa qopheessinee jirra. Billboardii lamallee binnee waa hedduu dubbannee jirra. Yoo already emailii keenya argataa hin jiraanne taate, emailii keenya irratti sign up godhaa, information argadha. Yoo dhaaba wayii keessa hin jiraatin taatan, asirratti nama 613tu na ilaalaa jira amma yeroo kanatti. 600n kana keessa meeqa keessantuu emailii keenya torbaan argataa jira? Meeqa keessantuu dhaaba wayii jala jirtan? Dhaaba Oromoo community ta'ee, dhaabuma ta'e haa ta'u jira. Because it's necessary dha. Yaa obboleeyyan kiyya, necessary dha. Independence jennee akkanatti odeessa sigilee anama Twitterii kiyya irratti nama 30,000 fi wayitu follow na godha Twitterii irratti, dhiyeenya kana Twitterii irra jira baay'ee. Facebookii irratti, Facebookii amma caaluun du'ee as banadhee jedhe. Kaarawa kana irratti nama 50,000tu follow na godhee jira. Maqaa kiyyaan ammoo nama hedduutu baafatee jira. Nama hedduutu baafatee na fakkaatee nama arrabsee jira. Maafi kanneen kaasisanitti fakkaate, nama 50,000 kana keessa 50,000 kunniin iyyuu ollatti followerii ta'uu qaban. 50,000 kana keessa namni 1,000 ollaa memberii ta'uu qabdan. $3 ji'aatti. Is very very important. Information argattanii, lammata ammoo nullee akka wanna itti deemnu kana miidiyaa irratti odeessuu qofa kan hin dandeenye keessaa isin dubbannu jira. Isin dubbannutu jira. Kana ammoo ala dhaabbannee halaala qofa sigili iyyuu otoo hin ta'in ijaaradha kadiiroodhaaf fundraising goonu. Nama dhibbaatama kumaatamaan laala, namni waa kennu ammoo lakkoofsa xiqqaadha. Waa godhuu qabdan, yaa dhiirota. Ollaa irratti dhaqaa, memberii ta'a. $3 san kafalaa, memberii ta'a. Yookaan ammoo kafirii weekly update erginee jenna. Weekly press release baasnee jenna. Information baaftanii qabatanii amma kun waggaan haaraa dhufee jira. Nuti waan waggaa tokko guutuu baasnu already fidnee jirra. Baajata illee itti baasnee jirra. Baajata kana keessaallee yeroo gabaabaa kana keessatti wanti akkana akkana argamu qabu argamne immoo mallaqa kana nu barbaachisa jennee baasnee jirra. Kanneen ammoo galmaan gahuu fi hirmaannaan keessan barbaachisaadha. Hirmaannaan keessan ammoo gaafa balaan ba'e tokko, gaafa wanti dabre tokko iyyuu hin dandeettan. Because amma fakkeenyaaf resolution haarawaa akka ba'uuf deemuu hin beektan. Resolution kana keessatti meeqa keessattuu koongirasii keessan qunnamtanii jirtan? Mee fakkeenyaaf resolution hamaan tokko haa dhufe. Oo si qabanii dadhaban, kijibduu ganda keessaa beektan, kijibdoota ganda keessaa qabanii dadhaban, si galee? Resolution kan afoo dhaabbannaa kalee otoo hin bahin eessa turte? Kalee otoo hin bahin koongirasii kan kee dubbistee jirtaa? Waan hin dandeenye ammoo, waan hin beekne ammoo maaf dubbattee jetta? Maaf mataa nama zorsitee jetta? Mataa nama micciirtee hin jedhini. Kanaafiyyuu gorsa akkanaa, karoora akkanaa akka waliin deemnuu fi akka waliin dalagnuuf hedduu hedduu isin affeereen jedha. Ollaa irratti ammallee deebi'ee ollaa irratti memberii ta'a. Ollaan dhaabbatee Oromoon qabdu keessaa tokko, ollaa qofaa miti. Dhaabbata san keessaa memberii 3,000 ol qabna. Akkasumas warra memberii mallaqaan paid memberii illee hin qabna. Followerii illee hin qabna. Kanneen keessatti immoo Oromoon 30,000 40 tumsataa jira. 20,000 30 argachuu barbaanna Minnesota. We want to know that because gaafa uummata kana argannee jenne mootummaa Ameerikaa nu ittiin dhan ofii nutti dhufee jira. Hadhaafillee miti dhiiroo. Waggaa 10 hadhaa kaayyoon keenya dhaabbileen kun waa'ee Itoophiyaa jiraattee dhabaattee waa'ee Oromoo irratti akka policy change godhu barbaanne jenna. Wanna hadha goonee gallee rafnuuf miti. Continuously continuously godhuu qabna. Dalagaan keenya continuously ta'uu qaba. Ani jaarii keessaa du'ee Obboleeyyan xixiqqoon har'a lafaa dhuftu maybe garaa haadhaa keessaa reef baatu waggaa 20 haadhaa dhuftee sirreessitee ajandaa Oromoo eegsisuu qabdi. Eenyummaa Oromoo eegsisuu qabdi. Sobboonaan tokko ol ka'ee tokko gadi go'u hin jiru. Oromoo sii galee warroota maqaa namaa balleessu, warroota quba namatti qabu, shakkii isinirra uumu, warroota kanneen irraa fagaadha. Warroota maqaa namatti baasu suuraa tokkoota kanneen share hin godhinaa fi isin ammoo akka nam tokkootitti dhaaba kam keessa jira jedha of gaafadha. Dhaaba kam keessa jira? Yaada kamiin deemaa jira? Eenyuun deemaa jira? Nama deemaa jiru sun ammoo si galee yaada isaa, because bulchaan beekta lama ta'uu hin danda'u, yeroo tokko tokkuma ta'uu qaba. Gaafa inni dadhabee jedhamu irraa buusuu qabna, because kaayyoo san gariin nu hin geenne. Na uffolcha. I hope waan tokko isinii dhiiseen jira. Barana I'll try to be more active at least, because ijaarumis gahaa goonee jirra. At least adeemsa ani jiraadhee dhabaadhee ollaan akka itti fufutti confidence irra jirra. Ani amma ollatti ijaarumiinsa goone keessatti ofiif otoo hin ta'in akka Oromoof ta'utti ani jiraadhee dhabaadhee dhaabni kun itti fufee jira. Barruuleen adda addaan katabamee jira jechuudha. Amma focusiin kiyya waan ji'a 6n kun is very crucial, very very crucial. Akkuma jenne karaa dippiloomaasii TPLF, dhiifama. Warri Tigree lafa nu qonnee sirreessine dhufaniitiin amma yeroo gabaabaa keessatti addunyaan dhageette. Addunyaan dubbataaf jirti. Garuu Oromootti kan quba qabaa jiru hin jiru, because waan nu dalagne waan isin dalagdan jechuudha. Nu yoo jennu akka nullee qaama keessan keessaa tokkoof isin jedhaa jira. Nu qofa jechuu otoo hin ta'in waan nu dalagne kanaaf dhageettii hedduu argatee jira. Mootummaa addunyaa biratti namni kun ol bahanii hin dubbatan, seera warraati. Seera warraati beektaa, ol bahanii ol bahaniitiin mootummaan tokko akkana akkana jedha, mootummaa fe'illee yoo ta'e jedha. Keessaan ammoo hin taatu, yeroon kan kee dabre jira, bu'i jedhanii ni jiran. Humnaan namichi kun ammoo nama humnaan bu'u fakkaata malee nama akkanaan bu'u miti. Humnaan ammoo kan buusu Oromoodha. Humnaan ammoo kan buusu sabaaf sablammii Itoophiyaati. Beekaadhaanii saboota adda addaa akka warra Sumaalee garagalii waan jirri barbaadan kennee fi akka ce'u barbaadee jedhama. In ta'uu, filannoon kun hin ta'uu akkana jenneen strategically deemuu qabna. Filannoon kun hin ta'uu, maaltu ta'uu qaba? Yoo filannoon kun itti fufu Oromoon maal godhuu qabdi? Filannoo kana yoo inni kan injifatu maaltu ta'uu qaba? Calculate, calculate, calculate. Oromoonni beektonni ammoo, Oromoon beekaa baay'ee qaba. Bakka hedduu jira. Yurooppii, Oromiyaa keessa kan lakkoofsa hin qabnetu jira. Warroonni sunniin ammoo maaloo kadhaan kiyya, maaloo maaloo dhaaba tokkotti himaadha. Dhaaba tokkotti galaa jedha. Yes, kophaa keessan deemu independenceiin bareedaadha. Garuu dhaaba malee gargaaruu hin dandeenyu. Hangummallee yoo fiinnee jenne, hangummallee fiinnee dhaaba keessa jiraachuu qabda. Isa basic, ilmi namaa nyaatu malee hin jiraatu. So dhaaba keessa jiraachuu qabdanii affeeraan kee guddaan dhaaba keessatti hirmaadha. Warri biyya Middle East fi biyyoota Afrikaa adda addaa keessa jirtan kan qunnamaa turtan, kan qunnamaa jirtan, ammallee na qunnamaa jirtanii hedduu dhiifama kan isiniif hin deebisne. Hopefully bara kanarratti I'm gonna be more active, yaada keessanii fi akkamitti gurmooftanii waa godhuu dandeettan kan jedhu irratti. Yeroo marayyuu gurmooftanii gurmooftu gurmaa'uu qabna. Gurmaa'uu qabna. Sigalee gurmoofni rakkoo naannoo keenya amma fakkeenyaaf guyyaa 2n dura guyyaa waggaa haarawaa irratti waa'ee Gujii dubbadheen ture. Waa'ee Gujii irratti waggaa tokkoof halkan dura Gujii mana wajjin gubaa turan. Seenaa warra Gujii ammoo nama waan dhabneef yoo dhugaa isinitti himnee jennee namni hin dhabnee jenne. Completely hin dhabnee jennee, dhalataa Gujii ka goobana hin ta'in reefumorraa akka katabamu hin dhabnee jenne. Mi'a kamtu bosona adda addaa keessatti namni keenya du'aa jira. Mi'a kam dhagahaa jirra. So wanni nu godhuu barbaannu yoo xiqqaatee jedhee warroota kanneen seenaa jala katabuu qaba. Kanneeniif ammoo isini ambaasaadaroonni irraa, isini ambaasaadaroonni irraa, kanaafiyyuu akkas godhaa isin jira. Na uffolchaa, waggaa haarawaa yaada haarawaa fi adeemsa haarawaan qophaa'aa isin jedha, galatooma.